Lamuu hinatu. Lamuu hinatu jedhe. Jedhi jedhi. Lamuu hinatu jedhe. Ishi. Maal ta'e qara? Hatta gammachi? Maal isa jijjiire? Rakkoo. Maal rakkate? Maal isa rakkise? Ishi. Nuti viidiyoo kee miidiyaa kana irratti agarre. Kai kai. Wayitaatti bakka. Mee ijoollee kana abbaa mana guddistaati? Ishi. Ee, abbaan na bira hin jiru, adduma Jedhi jedhi. guddisu jira. Hagana haa dubbatanii fi haadha tana ta gargaaramuu haqa godhattu gargaartan. Ani bulchaan reef naa dawwalee ture, Mubaarak. Bulchaan naa dawwalee, maa inni dalagaan isii isin bira jiraatti, mana qabdi, jireenyi isii akkami jennaan, Lamuu hinatu jedhe. rakkatturraa akhiraa naan jedhe. Hatta gammachi? Rakkatturraa akhiraa. Yeroo ani ganda san bulchutti Rabbi ammootu rakkataa tokko furmaata fidee fi rakkinna keessaa baasuu caala wani na gammachiisu hin jiru jedhe. Akkanatti boqqolloo kana Wallaahi billahi, yeroo ani ganda san bulchutti rakkataan tokko rakkinna keessaa bahuu caala wanni na gammachiisu hin jiru jedhe. Buddeena namaa dhoyteetiin hin jiraattii jedhe. Dhalattuu Shawaatii jedhe. Buddeena namaa dhoytee jiraatti. Rabbi isii tumsee, hawaasni biyya keessaallee ammootu hirmaannaa isii godhuu barbaada waan taateef, akkaawontii akkam godhanaan jennaaniin, akkaawontii maqaa isiitiin duuka deemaati, ifaajaati baasaa fi hagasii ammootu hawaasni jirjireetumaan irratti galchaatiniin jira jedhee itti hime. Hedduu gammadan, hedduu gammadanii taanii wanni haga ammaatti isin gumaacha gootanii akkaawontirra na bira gaheetiin As jedhee. keessa si baafne irraa magaalaa ganda kana keessa si agarre. Yoo hatuu barbaadde gandi biraa deemetti mana si Wayyo. jiraatu. Teeleebirrii Boqqolloo lafa qofa kaayiti. Ilil boqqolloo lafa birrii kaayi. Mataa harka lama mataa kuma kana qabadhu. 49 galchitan teeleebirrii qofa. Ol jedhe. 57 irra jira. Qabsiisi. Teeleebirrii qofa 49 qabadha. Lamuu hinatu. Lamuu wayita ol ilil sitti Ilaadha. wayita ol kaatu. Kan akkaawuntii sitti mul'ata isa. Wayita gad deebitu hinatu jette. Kai. 50 jedhama. Inna Mubaarak Musammaa ka beeytan bismillaahi jedhee sagalee tahee fi Rabbi harka isii harka isaa irratti isii birmate. Hinatu. Birriin isin galchitan birrii Ishi. 1,000 Jedhi fi akkasitti gisee 50 lakkan. 100,000 fi Ishi. 61,600 fi Maal rakkatte? birrii 33 fi saantimii Abbaa warraa 62. qabdu. Galaa jirti ammallee. Ammallee Birrii galaa kumni jirti. 100 immoo kan galu jira. Maal qabanii humna Taa qabdaa maleedha. huccuu miicitee buddeena qabdee qasinaa Taa maali waan kan maqaan isii? Kan teeleebirrii 50. Hoteela birriitii walitti kara birrii 100,000 fi Rakkina dhala naachiisa. 1,200 Rakkinni maali boqqolloo qabeenya 200,000. naachiisa. Dhiyoo tana Walii gala. Akkasii moobaayila jetti birrii na 2000 si fakkaata. kafalchiise. Birrii tuni kuma Goonni jaatamii koo tokko waan jijjiireen taateef. jira. Miiliyoona 1 500tti 300,000 keessaa 100 ol kan galu nan qaba. Kan Toofiqii fi kan Hojii Sooyyee. keetti, hojii keetti miti. Maasha Kanaaf Allah. 300 gallee akka sanatti 200 naafaa, 200 guunnee 1.5tti wal baada haala kanatti. Akka dhiiraa. Ammaa kunoo meeqa? 1,500,000 sila waa daanaa galtaniittu. Kuma dhibba Osoo lama amma qabu. osoo amma nu haasoynuu birriin 10,000 galte, qaata 70 seene. Masarat Abdurrazaaqii. Abbaan kee musliima? Maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, tabaarakallah. Amma xiqqoo sagantaa wayii qabnaa. Rabbi isinirraa haa jaalatu, Rabbi ol isin haa Akkamitti as fuudhu. dhufte jettu? Wakaasata Mubaarak Godina Musammaa. Baale aanaa Dalwanaa gandi cirrii san dhufte. Musammaa jechuun kun maqaa ajaa'ibaati, beektaa? Warra kee waliin dhufte? Ija Amma haasidaa, lafa abbaan ija kee keessa jiran? haaqidaa, ija mujrimaa, ija faasidaa, ija waanyoo Haati Rabbi jirti? sirraa haa qabu. Amiin, amiin. Akka dhiyaatu Sihii kana fi bisbiitii hawaasa argamte. keenya ka'a jala jiru kulli isaanii takka takkaan milkaaya. Right, right, right. Rabbi isinii haa taasisu. Maasha Allah. Wallahi sila nuyyuu gammanne. Isiin akkam haa taatu, isiin akkam haa taatu. Wallahi birrii tana daddaftanii itti himinayyuu hin rifatti. Takkaa birrii akkanaa dhiisi, birrii 200 arganne isiin. Wallahi baga gammadde jedhaanii sadarkaa wayii qabaa. Ani ammoo waan yaade, ustaaz, Maal? waan yaade, birriin amma hawaasni keenya haga ammaatti walitti qabe kara birrii 1,200,000 fi wayiif deemaa jiru. Osoo 2 miliyoona ol guutan yaa gammadu. Mubaarak, dhageettaa yaada kana? Ee, dhala 1.5 gahee keetanii yoo jarri irra dabarsan ammas lama jalaa badii boru. Isii kana mana namni duute. Yoo Taate isii bakka kana inshallah. Ammaa achi ganda qixirrii keessatti hadde. Hawaasa hedduu waliin jirraa. Sagantaa guddaa, sagantaa guddaa guyyaa Dilbataa aanaa Gaasaraa irratti qabna. Saniif guyyaa borii keessummoota hedduutti warri federaalaa majlisa achii nu bira dhufan waan taateef sagantaa san qindeessaa jirra. Ulfaadhaa, kabajamaa, bara keessan isin jaalannaa. Rabbi isin haa jaalatu, Rabbi isin haa jaalatu. Nama haadha teenna tana bira dhaabattanii ittiin jettan Rabbi isin bira haa dhaabatu. Akka isin isii taatan kanatti Rabbi isinii haa tayu. Obboleessa keenya Mubaarak Musammaa, ulfaadhu, kabajamii, rizqiin si bira haa guutu. Sagalee namaa tahuu caala wanni nama mootuu gammachiisu hin jiru. Umrii dheerina si hawwinaa, jajjabaadhaa, ulfaadha, inshallah. Ustaaza, waa tokko sitti dhaammannaa. Asii si ariinaa Tokkoffaa siin jenne. ijoollee nuu qindeessaa yoo danda'ame gara Amma achitti hin keessaniin deebi'u jette. nama deemee Amma achitti birdilibsii deebite tamacarraasha hin bichaa bitaa natti. jirra boru uffata Hin deebitu. ijoollee uffata haadhaatti birdilibsii maqaa naannoo itti miidhamteetiin hattaa keessaa jirra. Siree galee bakka buune Baalee biyya goota oomishe Baalee biyya kaleessa ija keenya duratti abbaan keenya rukutamee jennaan isinuu waan gootan gootanii haadha kanallee birdilibsii irra buufnee kiifnee sinii galee nama jedhu boru yoo danda'ame keessaan isin dubbisaa shabaabota nuu kennaa nama sadii afur nama dhaqu boru nu maallaqan ergina asii Nama bor isii bira dhaqu. eeyyee nu maallaqatti ergina. Bareeda asiin goonuyyuu dallomaa goona dalloman namaa insha Allah fedha rabbiitiin lafa Tole. illee achitti kaluudha waan taateef Eeyyee. dalloman namarraa goona amma hattan bilbilan qabdu jedhanii bar hagammaa bilbilaan qabduu jedhan mucaa isii bira jiru san ka lakkoofsa isii ittiin argattan san lakkoofsa san naa ergitaa Isinii nama ergaa. goonaa fi nama takka insha Allah waan salphaadha. Tole Fedha amma rabbiitiin. isinii erga kunoo amma isinii erga isinis immoo waan gootan godhaati nutti himaa amma bilbila isinii erge kunoo. Marhaba marhaba marhaba. Kunootidha ustaaza kiyya qaalii isinii ergee jira kun. Ulfaadha. Ulfaadha. Jazakumullahu khayran wa ahsana ilaykum. Intaati waliin galcha maal maal haa bitaniif jettan waan bitaniif san itti himaati. Baxxaaniyaa baxxaaniyaadhaa fi uffata haadhaatii fi uffata ijoollee lamman caammaa guuranii adeeman. Taate lakkoofsa mucaa sanii nu ergaatini waliin haasoyna anaa fi ati walii bilbila inshallah. Tole tole bilbilallee bilbilaaf siim kaardiillee bitanii geessuuf achumaan bilbilallee boruma bitu. Marhaba marhaba. Birrii bakkeeti birrii akkaawuntii irraatii miti. Bakkeedhaa fuudhan qindoofne. Tole. Ayyee. Salaamu alaikum ustaaza keenya. Ummata keenya. Anfaladdeen oole. Beekaa tani isin gowwoomse. Yeroo isin birrii kuma imi imi jettanu yeroon 50,000 qatee dheebuun dhiiraa afaan qabu birrii 980,000 wayii irra jira. Maarqosiin maammeen akka jala qaqqabsiisan gatiin beekuuf miiliyoona wayii 1,150,000 quban qaba. 1,000,000 amma kan sooyyeetiif kan intalaa gallaan 1,300,000. Isinii galee 70n kana irratti 30 yoo dabalame hadha. Warrumti fudhatee deeme 30 in harca'a. Lama jettanii kan lamaa 50 sadii sadii 50 iyyuu dhaqaa rakkatti. Isinii galee 50,050 tanarraa qabna. Teeleebiriirraa 50. Jedhamutu sirratti ta'e mee akkamitti sirratti ta'e wanti sun? Wanti suni rakkadee rakkadee fuudhee abboo anillee garuma dhaqu dhabee ijoolleen tiyya ooltee bullaan manni meeqooyi waan kana mee arga daa'iree tama deemu bahe ka'ee itti dhaqee anillee. Oh, ijoollee kee waan nyaachistu dhabdee? Ee ijoolleen harkatti guyyaa sadii afur agabuu isaanii bullaan ijoolleen tun waan yaalaa miidhamti ijoollee jedhee ta'anillee akkas ta'e. Ijoolleenuma kee nyaachisuudhumaaf fuute malee waan biraatiif hin fuune kaati. Ee ijoolluma tiyya malee waan biriiti miti. Ayyee mana keessaa homaa hin qabdu ture waan nyaatamu hin qabdu ture ati. Sagalee itti dhaga'amaa jiru bakka Sagalee miidiyaa sagalee koo jira. miidiyaa beetti. Abdi akkaataa jireenya ishee gaafadhu mana siin jiraattu kiraa jiraatti moo eessa bulti waan jedhu waan siin Okay. barbaaddu moo Sarki jechuudha. ta'uun oolu malee waan biraati miti. Warri bira Okay, jirtan ishi. naa seenaa Akka inni dhiifama itti warri bira jiraatame mana jirtan naa jireenyaa seenaa. qabdaa? Warri bira jirtan naa seenaa. Eh? Mana jireenyaa qabdaa? Mana Mana keessa jireenyaa hin jiraattu qabu qabdaa? kiraa taa'u jira mana jireenyaa mataatti hin qabu. Kiraa meeqa kaffalta? Birrii 400. Maaliin jiraatta? Maaliin jiraatta? Ijoollee kee kana maaliin guddistame? Ijoollee xiyyaa'een ibidduma namaatti rafaa dhaabbadhee abboo anillee of dadhabuu jiraayyuu waanuma wallaaleyyuu amma. Ayyee gocha sana kan inni sirratti raawwate si rukuteera moo ispoortiidhuma sana qofa sirratti hojii hojjechiise? Ispoortii ispoortii. Namichi sun kana dura si beekaa? Wal beektu? Inni moo hin beeku. Ijaan argaa garuu na Hooggantoonni maal siin jedhani? Eh? Aha. Yeroo Ayyee turtuu ishee. keessa yeroo turtuu keessa abboo mana namaa dalaguu jiru. Maal dalagaa turte Amma ati namni wayii ijoollee kana? Ijoollee kana yeroo guddiftu Eh? maal dalagdee guddisaa turte? Maal maal faa dalagda? Buddeena mana dha'uu jira maal malee waan takka dalaguutti hin jiru mana namaa bichaa dalaga malee. Biddeen tolchitee galtaa? Ee biddeena tolchee tolchee galaayyuu guyyaa. Ijoolleen kee mana oolu moo fudhattee deemta mana hojii? Mana oolu. Manatti gattee deemtee biddeen tolchita Ee jechuudha. manuma diisaa deemanii. Okay, Mube akkas goona amma obboleewwan keenya dhagaartu ብዙዎቹ አማርኛ እያላችሁ ነው። በኋላ ላይ በአማርኛ እንገልጽላቸዋለን። አሁን iccitiin kunis akka hin barbaanne nama biraa biratti Mube dhiifama wajjiniin ofumaaf gargaaranna. Barbaachisaa ta'e booda gara Amaariffaa goona. Mee deeggarsa haa jalqabsiifnuma maal jettu amma culullee fa'aa waan ofii yaadatti kennadhaati itti deemna saattuu nama namni Waan waan ofii ta'eef. waan Waan gaafachuu kanarratti barbaadan yoo ayyaana jiraate tokko qaba. Rakkoo warri waa kana gaafachuu hawaasni barbaadan dhaga'uu qaba. gaafadhaa. Deeggarsa Qoy achi booda itti fufa qoy jedheera. Ahmad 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 ilaal gaaffii isin gaafachuu qabdan amma namoota baay'eetu gargaaruudhaaf iyyaafataa jira biyya alaatii biyya keessaa nama baay'ee jechuudha birrii gurguddaa kennuufiidhaaf. Gaafadhu atumti. Kanaaf haati kun Ati haati gaafadhu kun jalqaba Alex. harme akkam jirta nagaadhaa? Akkam jirtan? Nagaa akkaawuntii kan mataa keetiin baname hin qabdumti? Akkaawuntii mataa kiyyaan baname hin qabu. Qarshii baafachuu dabarsuu maal maal